Ee. Beekta namni waan ta'u Eh. namni udduun hin deemu mataan deema. Ee. Ofillee mataan du'u. Akkas. An akka dhalootaa boruu qacariitootti Ee. akka diraamaa boruu nageelleen. Eh. Heeddichi rooba soraa boruu kuruphiidhum. Ee. Amma walaloo baasuu feerre Ayyee. akka walaloo boruu nageelleen. Ee. Boruu nageellee boruun du'e dhageenne du'a dubbatta fulaan boruu iddeen hin jenne jaalle mataa hiitana boruu fuul hin beekne kuka pera tano tena teni gedine siya bagga jangaadi gompana sirkaali walafaa iwasafaa iwanagaa jenne. Ee. Achuma naguma galchaanii. Ee akkas. Hidhatee jiranii oofu. Arguu jira ramaan. Ana keessa dubbatin. Waan qabatti. Birra ta'i. Kana caatii mata ko. Ayyee. Nadhee caatii mattee Isi. abbo rakkoon nu qabatte Ee. waan caatii kan nu dubbadde. Ayyee. Waan isan goote dheen. Ee. Qayyi naqannee bulla. Eh. Ija digirii bor dhalata. Ee. Ado taa'ee caatii qaamuu haarrumtana. Adoonni taa'ee qaamuu lafti bariiti. Eh. Guyyaa namni kuuqaa dhufu rakkoo haarrumtana dubbiin beektaayyuu. Ee hin beeku. Haarrumtana dubbiin baddi. Eh. Jechaan tamii kan. Ee. Wanni masaanu teessani. Eh. Maqaa saaddiyaa baase. Isi. Caatii maqaan saaddiyaa xiqaamtuun jabduun baaddiyaa gaarii mee laf hin deemtu wayaa malee qullaan teettu Eh. dhiir malee kophaan teettu si nyaatte malee dhiirti hin teettu Eh. gaarii irra buusan boondaan killa waan isin gootin beenu nadheen cibata argaa jibba Eh. walaloo caatii dhageeffadha waan saaddaa nadheen laf fayyadha jedheen Ayyee. warruma gurgura warruma gunguma nami saaddiyaa qaam sagalee nyaatu qufti miira Eh. dhugaan nama qayyat qayyi saaddiyaa siyaara hudduu diimaadhi Eh. saaddiyaa bitaa ta'e feestaaliin tuttuba. Eh. Ilmi Oromoo guutuun qotiyyoo lamaan qabu. Qotiyyoo lamaan qabu liqa caatiiti kitaabni gurgura. Eh. Addunyaa barbaadde nadhee barandaa tokko kaan gurgura. Eh. Gungumsuun faayidaan qabdu Oromoo tiyya addunyaa barbaada nama addunyaa qabuun nama hukkumaati. Ayyee. Aburu nageellee jiru. Eh. Nageelta Booranaati namaani waaqa tolchee yusi. Ee akkas. Kanaaf boru nageellee biyyee malee boruu qacariitooti. Ee. Tabarsoo yoo deebine. Eh. Farsoo jabaan himate qaroon himate Eh. jabaa qarootti himate. Isi. Beekaatti himate. Ee. Maqaa waarii ololee baase. Eh. Nam bitteef dhaanta nam si bite si dhaana. Eh. Rakkoo ruukittiyyuu. Rakko. Harako maqaa waarii ololee nami si dhugeen nu tole fakkatta dolloo bimmaati fuute bulbuli galchite liiban guyyoo bagga jabaa addunyaan beeti biyya kee gangalchite Eh. galgaloo cariitoo buuftee lafoo caccabse Eh. adoo cabaa dubbannu jeeftee bool qabrii galchite Eh. abuyyaa kiyyatii dura yana poroboosarii jeeftee bool qabrii galchite Eh. anu boruu nageelle namsila sammuu qab sammuu tiyya dabse Eh. adoo sammuu dubbadhu bussun mana baaftee nageelle na galchite Eh. tiyyaa bukof gargar baaftee fulaa fulaan galchite Ayyee. tuuroo dhuuftuun halkaan dura cabsite. Eh. Dhaanoo iyyuu mucaan oonuu jeeftee bool qabrii galchite. Eh. Jabaa qaroon na gamtaan sin quumne. Ee. Jabaa qaroo callaan nu gamtaa addunyaa keessa badii akka addunyaan sin suumne na jooftalle akka addunyaan sin suumne jedheen. Ayyee. Boru dabaan na himatte adoo nagartuu saaddiyaa filatte maanguddoo ati qabeennutiin fulaan taa'uun na bitatte. Eh. Ati godin gujiin na himatte. Eh. An caffoo Oromaa si madda kisiin ol dabar. Ayyee. Oromoo tiyyaa Oromoo tola hin tolu. Eh. Kisiin tiyyi wal dabarte yoo dubbiin dhugataa Oromoo tiyyaa isanii dubbiin haa godha jedheen. Lamma magarsaa Ayyee. kuraaka dhagamsasa Oromoo guutuu wayyaanee qawweedha damsaa boru nageellee wal dabarsa. Eh. Hukka pera tano tena teni gedine siya bakka jangaadi gompana serikali wala bayi wasabayi wanagaa jedhee yakke. Ayyee iyyaki. Bakka loogoo yaanee galfama irra jiru hin danda'u. Ayyee ayyee. Ee horii bulii deeman. Ee jedha bakka guddaan illee guddaan. Ayyee. Eebbi.